Eessatti dhalate? Dhageessanii? Hattuu, hattuu, hattuu. Ijaaramiinsa jira. Ijaaramiinsa jabaan irratti ijaarame. Ana cabsudha. Walumaa galatti hagas qabadhaa. Namni na balleessuu hin danda'u, eeyyee balleessuu hin danda'u. Rakkataan sagalee rakkataati malee sagalee sooressaati miti. Gargaarsuma dheengaddaa uummata keenya Harargeedhaa taasifame namni irratti na affeera hin jiru. Ijoollee Harargeedhaa kun qaanyiidha moo qaanyii miti? Naa deebisaa isin mee. Akka Oromootti hin gaafadhu. Ijoollee Harargee warra kaleessa rakkoo balloo waliin dabarsine. An ummata Harargee irraa achi dhiibamuu qaba. Badiin koo maali? Maalan balleesse ummata Harargeetti? Qaanyiidha moo qaanyii miti ijoollee Harargee? Haqa jaallattanu barreessaa komentii irratti. An ummata koo Harargee irraa haadha koo abbaa koo rakkattee bakkee taa'aa jirtu irraa dhiibamuu qaban ture. Sheemii moo sheemii miti ani? Maalan balleesse ani? Yeroo na kiraa inni jari barbaadani gargaarsi eegalee an gadi ba'ee maalan balleessee jennaan na dhorkitan mana banannaan ajandaa godhe jechuufi. Dhaqeen keessatti argame ani immoo didee. Oromoo humnaanan dhaqee an Harargeedhaaf. Uummata koo Harargee beelaaniif humnaanan dhaqee gargaarse maal jettu kana? Namni tokko nan affeerre, warri Kairootis, warri Ameerikaatis, warri maalis, koree uummata Harargee akka Harargeetti abbaa gadaa Harargee tuun hin fidanne. Uummata Harargee biyya keessa gaara mul'ataarra bakka hundaa haqa kiyya beeku tuun hin fidanne naa baasa. Akkamitti gargaarsi uummata Harargee shiira naannoo biraa yookiin immoo hattootaan ana dhiibee naa baasaa haqa kiyya ijoollee Harargeen gaafadhe ani. Naa baasaa, naa baasaa. Lakki haqa nurraa qabdu yoo jettan afoona lillaa dhiifama guddaa maquma Harargeetu waamu. Uummata Harargee naatti walitti na buusudha. Shiirri qindaa'eeti ni jarjara gadi ba'ee dubbata hin waamnu jedhani. An makiitti yeroo lama sadiin bilbile an. Sittan hima, sittan hima, sittan hima naan jettee kaate falaq goote mana banattee. Abbaa biyyaa kottu. Afootu naa jedheera abbaan biyya. Geessanii kunoo abbaan biyyaa kunooti kun gaafa sana na wajjin ture isa. Kottu abbaa biyya. Isaa dhiibdu ni taati koree sana naa himi. Taatu namni ijaaramee waan kana godhe kun Laa kan roobeyyuu haasawa kiyyaani ofan beeka akkatti hojjetan hin beekaadhaaf. Isin galee dhageessanii maal jedhu beektu, erga na dhiibanii na baasanii kaaniin booda dhaqee illee ulfinan nabe ijoollee Harargeedha akka nama dhimmi kun isin laallatutti. Akka dhimmi kun madaa keessanii jalqaba sana booddee madaa Oromoo ta'e. Dhagahaa ijoollee Oromoo, ijoollee Harargee dhaggeeffadha. Erga dhaqeellee yoon daqiiqaa 5 dabarse maal jedhan achirra taa'anii nan sobee maal jedhaa turan? Mana isaa gatii ta'uu dhiiseef dhufuu dide. Nan ture malee hin dinne, dhaquu hin dinne man. Gaafa jalqabaa ofii nan dhaqe. Oromoo koo abbaa haqaa. Oromoo abbaa haqaa. Oromoo ilmoo ofii haqaaf jecha qaltu. Galatoomaa. Jaalala qabdan agarsiiftaniittu. Viidiyoo isin waraabamee naa ergame waliin argean. Abbaa biyya maaltu sitti dhaga'ame gaafa sana yoo abbaa biyyaatu hin taane warri yeroo sana achi turtan mubee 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 jennaan. Ijoollee arrabsuun maaliif barbaachise? Warra maqaa Mubaarak immoo waamu bilookii gochuun maaliif barbaachise? Miyuutiin maaliif barbaachise? Mirga hin qabanuu abbaa barbaadan jaallachuun ilmaan Oromoo. Jaalalli siirii caala. Jaalalli sihirii caala. Garuu Oromoon isin taajjabuun barbaade an. Ay miskiina koo biyya arabaa keessa teesse. Nama meeqa biloo kame mana sana. Dhugaa walitti himna. Dhugaadhaan deemna. Dhugaa wal jaallanna. An dhugaan sin jaalladha. Nama meeqa Mubaarik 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 jennaan Mubaarik hin jedhinaa mirga isaati. Maa nama raabsaa jiranii? Mubeekiin jechuun Mubaarak jechuun mirga qabanuu ijoolleen kun Mubaarak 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 deemaa Mubaarak Mubaarak hin jedhinaa jedhamanii ifataman. Eenyu abbaa kee ifatta warra waa gargaaru warra kana jedhaa jiru. Taanii afaan banuu ta'e amata meeqan afaan bane of jajeen beekaan jaraan galateeffataa jira hoo. Ummata kan Mubaarak jedhaa ture, King jedhaa ture ummata maal gootare sirra dhangalaa'a ummanni kun yoo barbaade. Yoo barbaade gargaarsa dhiisee kana yoo barbaade bakka Mubaarak hin jiretti hin goonu jedhe saalfachiisaa ummanni. Maal? Nan saalfadhaan jabaadheen bilbil. Kanaan dura nyaattan yookiin immoo maallaqa isin gargaarsaa baluu gochuudhaaf kana barbaanna jettaniitti nyaattan hin baasa kaa ragaan qabaa'u. Mee birrii intarneetii gargaarsan godhe irratti birrii intarneetii namni na argitan kottaa na salphisa. Maal jedhan beektu? Mubaarak mana banatanii immoo an haasa'uu dinnaan an gargaarsa darbuufan callisi. Mubaarak mana isaa ta'uu dinnaan boolla sillaa qottan biran darbee miti Oromoon na dabarse. Oromoo koo abbaa dhugaa bira na dabarse. Maal jedhan gadi baanii? Mana isaa ta'uu din Oromoo geessinee mana abaluu goone. Mana abaluu godhamee dhiifamee uummata kiyya narraa rakkate, haadha koo abbaa koo narraa rakkate, an ibichan dhugaan gaafa xiiqii nan dandeessu xiiqiidhaan. Kan narraa rakkate haadha kooti, abbaa kooti, lafa nachi qabaman. Lafa abbaan gadaa safaree naa kennisiisee fuladhee qaba Harargee keessa. Eenyu seete? Hin kaaftu Harargee. Shiira keessa hin galchitu Harargee. Inni gale tuu ni baha. Inni shiira keessa gale yoo ni baha. Mul'ataa jirtaa? Maqaa kee maali kan isheen dheengaddaa shiira keessa galfatan? Aboo, maal maqaa sanaa arrabsaa ture mucaa Harargee sun? Hin beektu ijoollee Harargee? Dhimma Oromoo jennaan yaarti beektanii. Oromoo jedhamnaan Harargeen hin danfite, akkuma alaabaa qopheessite, akkuma qubee afaan Oromoo qopheessite. Uummata haqaati. Oromoo akkana godhaa jira abaluu yoo jedhame ni aaran. Maaliif? Oromummaaf jecha eenyuun caala aarsaatti kafalan, waa hedduu godhan. Kanaaf dhimma Oromoo irratti diriiriin beektu, sharriin beektu Harargeen. Hin jiru sharriin Harargee bira gaa. Eessa dhaxxaree? Harargee jalaa sin baasa yeroo dhiyootti. Eessa dhokotta gaa? Jimmaan jala dhattee dhokotte, jimmiin didee. Mubaarak tuqamuun abbaan Jifaar tuqamuudha siin jedhee. Sikkoo Mandoo jala dhokotte, Sikkoo Mandoo hin dhokottu nu jala siniin jedhe. Shamarran gadi ba'anii hin dhokottu, ragaa fidaan waa argite siniin jedhe. Sikkoo Mandoo of jalaa si darbatee. Harargee jala dhokachuu yaadde, wallaahi hin dhokottu, dura bu'ee akka kadhee si agarsiisa. Harargee ragaa barbaada. Eessa abbaa kee dhaxxaree amma? Shawaa moo Wallaggaa dhaxxa? Hin saalfatta. Geesse. Kanaaf an akka koree Harargeetti Sanbata dhufu mana kootti ta'uu isaatiif itti gammaddaniittu ijoollee. Sanbata xiqqaa dhufu abarsoo maal jedhaa ture gadi ba'ee? Gadda isaa miti kan haasaaru. Abarsoo miti kan haasaa jiru. Dudduuba isaatii waa haasaa jira. Funyaan qabne gargaarsa mana Silxee irraa baafnee geessinee mana biraa goone jedhe miti. Otoo waa tokko naasee hin finne mana kootti deebifneerra. Sabtii dhufu mana kootti godhamaa jira. Gammaddanii Harargee koo isinin jaalladha, isinin kabaja, tasgabbaashi badii namaatiin nan hisaabinaa. An kanan isinin jaalladhuuf giiftii ijoollee takkittii nan kennina. Wanni isin keessaan naa taartan iyyuu giiftii caala kashiidhaan jechuudha. Isinii galee isinin jaalladha, isinin kabaja. Haqa qabadha. Obboleessi keenya gaara Mul'ataa jedhamu na arrabsuu ture. Dheengadda qab godhee ol galfadhe. "No more gift to Harargee" ምናምን waan tokkotu Ameerikaa jira. Waa barreesse, kottu ol galin jee. Maalan balleessi Harargeettiin jedhee. Harargeetti duulchisaa jirtaa jedhe. Maal narra barbaaddanii jedhee. Harargee dhiifama gaafadhuudhaan jedhe. Dhaggeeffadhaa bareechaatiin. Harargee koo dhiifamaa jedhee. Wal biraa gallee rabboon dhaabbadheera sirraa naan jedhe. Eda maal jedhe dhufe? Marzii mataa kootti naqamte na keessaa kuttee naan jedhe. Kunoo na fidee sin agarsiisaa. Akkasi. Harargeen warra shiira keessarraa fudhatee olii gadi fiiguu miti jechuudha. Yoon barbaade amma tikkeetti kutadhee Harargee dhaquu hin danda'an. Simannaa gootaatiin simatamee tan lafa qorra dhaqee ciisee duddaan. Jedha. Kutaa Oromoo kutaa 11 keessaa eenyu lafa naa kenne? Jimmiyyuu lafa naa kenne yoo. Harargeen lafa naa kenne. Lafti sun lafaa miti anaaf. Warqii naa kenne. Harargeen warqii naa kenne. Nam tokkitti lubbuu baraarte jedhe. Rabbiin jannata olaanaa isiniif haa kennu. Fudhadheera. Lafti koo sun hin jijjiiramu, hin gurguramu, lafan dhaqee irratti duudha lafichi. Keessattan du'a dhaqee. Na fudhate, kottuu qubadhuu naan jedhe. Maal jettu kana? Maal jettu kana? Abbaa Gadaatu gadi beenee eebbise. Utuu naannoo tokko tokko ta'e, Abbaa Gadaa dhiisi, namni tokko iyyuu dubbannaan dhiisi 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 jedhamee wal dorgoma. Hin haasayin irraa. Aandoon jechuun du'a bakka tokko tokkotti. Harargee koo, uummata jaalalaa. Rabbi sharrii isin ittiin fidin. Sharrii isin abbaan barbaade badii balleessee akka dhufe isin jalan dhokonne wallaala keessan itti sima. Namnan akka Harargeetti dhalataa Harargee ta'e itti balleessi fidaa, ol dhaabadheen dhiifama isin gaafadha. Dhiifaman sinii gaafadha. Namni itti balleesse yoo jiraate, ibsaa abbaa jaalalaa dhiisi, afandii dhiisi, abbaa biyyaa kun warra guguddaadha. Afandii xiqqaa ol guddataa, Doktor Ibsaan xiqqaa ol guddataa jiru, akka Harargeetti fidiitii nama kanatti balleessite naan jedhe, ol ka'ee dhiifama gaafadha. Dhumateera. Isin immoo wallaala keessan narraa qabadha. Kijibatu deemaa jira. An Harargee waa tokko takka dhimma keessa irraa haasa'e. Dhimma eenyurraa yoo haasa'e hin beeku. Warri wal dhorguu dide wal dhorguu didu. Isin immoo wal dhorgaa. Mirga keessani. Wal dhorgitaniis immoo hin dandeessanu. Ta'aa laalaa. Wal dhorgitaniis hin dandeessanu, ta'aa laalaa. Marzii akka gaara mul'ataa, gurbaa gaara mul'ataa jedhamu, marzii itti namminaan keessaa buqqise. Marzii keessaa buqqiftan malee wal dhorgitanii hin dandeessanu. Wanti yoo Harargeen immoo namatti toltu, akkuma dubbatti maanguddummaa isin dubbatti illaalti. Yoo ilmoon ofiis nama miidhe itti muramaa, yoo inni didee harka jaraarra darbe callifamee hin dhiifamu, itti labsama gadi baame. Haqa Rabbii qulqulleessee isin uume ammas qulqullina irratti isin eegu akkasin jedha. Kanaaf shiirri deemaa jiru shiira kana Oromo hubadha. Haga ta'e waan ta'e keessaan godhamaa jira. Godhame hin godhamu taanaan anuu boris nan jira. Ajandaa maa fiddee, maaliif ajandaa ta'e, maaliif maal ta'e namni naan jedhu hin jiru. Manni kiyya mana kiyya, guddaa jaraas xiqqaa jaraas argineerra. Abbaa barbaadan dhaqanii gastii irra ta'anii nama 2000, 400,000 galchanii abaluun keessaa dhiisaan arrabsinaa, abaluun keessaa dhiisaan arrabsinaas ija keessan targee. An kana booddee dhimma haadha kiyyaa irratti usuu hin danda'u keessanii, usuu hin danda'u dhimma haadha kiyyaa irratti keessanii. Rammee akkasi, galatoomaa, ulfaadhaa. Waan gaaffii qabdan yoo qabaatte ol galtanii na gaafachuu dandeessu. An hadhaa fixadheen jira. Isaan itti deebinaa. Boru magriibatti yoo Rabbi jedhee akkuma nama jedhe walitti deebinaa. Ofirraa naasaa, waan oggaa meeqa ofirraa haasa'uu dhiise ofirraa naasaa, copy link, share naa gochuu qofa sin. Sodaadhee miti uummata keenya, eenyuun hin sodaadhu an. Eenyuun hin sodaadhu an. Ilma namaati anis. Kabajni daangaa darbe sodaa fakkaata. Mee sodaadheef dhiisee koo walitti agarsiifna kan addaa qaamni tokko jedheeradha. Maqaa nama waa maatiin haasa'a. Gaafa immoo na tuttuqxe waan beeku seetee iccitii jireenya keetiin gadi baasa. Bakka itti ooltu, akkatti toltu, eenyu wajjin, akkamitti, maal hunda isaan gad xaxxaatessa ragaa wajjin jechuudha. Ragaa malee.